ofitti qabeera. Sabboontota yoo ofitti qabeera. Sabboonummaan Oromoo nadaajii qabsoo Oromooti jechaa turre miti. Odiifin sabboonummaa Oromoo shakkiin malatti yoo guutatte sabboontota yoo guutamte malee achi hin ceetu. Dheengatti akka jirre itti hubachuu hantuuta bishaan seene fakkaatte. Hin kamuu keessa sabboonummaa. Kaadireen isaan walitti qaban kashanee shanee yee nu rakkisaa ture gaafa jalatti kaadu bakkuma bu'ee dhabne.